Turizimin qabeenya kanarraa fayyadamuun kan danda'u ammoo yoo eegamee fi kunuunfame qofadha. Yoo hin eegamnee fi hin kunuunfamne maqaarraan kana fi bu'aan inni biyyaafis ta'e hawaasa abbaa qabeenyaati ofiin jedhuuf fayyadu hin jiru. Godina Baaleetti sinaa imalchiisnu yaadaan godinichi qabeenya turizimii uumamaa fi namtolchee hedduu ta'e qaba. Kanneen keessa holqi Soof Umar isa tokkodha. Holqi Soof Umar holqa uumamaati. Qabeenyi kun garuu sababoota garaa garaatiin sadarkaa uumama isaa gituu fi maluufiin otoo hin daawwatamnee fi hin beeksifamne ture jira. Koomishiniin Turizimii Oromiyaa dhiyeenya hundaa'e yaada kanaan walii gala. Qabeenya Oromiyaan qabdu akkuma Itoophiyaattu itti fayyadamuun dandeenye san gurgurachuudhaaf maarkeet godhuudhaaf qabeenya turizimii itti fayyadamuun dandeenye tokko dhiibbaa siyaasaa ifa ta'e kan mul'isu ta'uu danda'a. Jiraattonni godina Baalee Bahaa naannoo holqa Soof Umar jiraatan kanaaf dhugaa bahu Soof Umar maqaarraan kana fi wanti nuu ol hin jiru dhudhubbatan. As keessaa dhalandhee asumatti dhalandhee godhee waggaa 45 ga'ee jira. Abbaan kiyyaas akaakayyuun kiyyaas akkasumatti asumatti dhiisan jechuudha. Faayidaan asiin duratti wanni nuu godhamee jiru hin jiru. Maaliif Soof Umar Ayinoos qorratti galmaa'ee jedhanii haa gurraan dhageenyu malee waan tokko nagarre akka waan hin beekamnetti mootummaan nu hukuban qabu ka jennu qabna. Jalqaba holqi Soof Umar kun maali maalummaa isaa beekuu qabanis dhufanii ilaalanii tokkoffaa fakkeenya holqi Soof Umar addunyaa irratti beekamu qofa aduu hin taane daandiin isaa akkam jira karaan isaa seensi isaa akkam jira dargaan as keessi rukun akkam jira isaan kun akkamitti jiraachaa jiran yeroo jalqabaatu seenaa kana hanga abbaa torbaatii namoonni as keessa jiran abbaa 21 jechuun Soof Umar irraa nama as keessa taa'anii hanga seenaa kana qabanii taa'anii jechuudha. Isaan kun maal dalagaa jiranii nama jedhanii tokkollee namni waan isaan irraa hin beekne jechuudha. Hundeeffama Koomishinii Turizimii Oromiyaatiin duratti dhiyeenyatti hordoffii taasisaa kan turee fi ammas kan itti jiru biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa hawaasni naannawa sana jiraatu yoo uumamni holqa Soof Umar misoomee fi sadarkaa maluufiin eegumsii fi kunuunsi taasifameefidha kan fayyadamu jedhee tamana. Kun akka ta'uuf ammoo holqichi hambaalee UNESCOtti akka galmaa'u fi sadarkaa biyyaatti qofa osoo hin taane sadarkaa addunyaatti akka galmaa'u taasisuudhaaf hojiin hojjete ni jira. Obbo Hundee Kabbadaa hoogganaa itti aanaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa. Hambaan kun akka eegumsaaf kunuunsa itti fufinsaan argatu gochuudhaaf sadarkaa UNESCOtti tentaatiiv liistii keessa akka galu gochuun mataa isaatiin hojii guddaadha. Hojii guddaa kanammoo dokumentiin isaa guutuun hojjetamee qaama dhimmi ilaallatuuf darbee jira. Gara UNESCOtti darbee dabaree isaa eeggachaati kan jiru. Hambaan kun hambaa addunyaa ta'ee gaafa galmaa'u sadarkaa biyya keenya qofatti kunuunsa gochuu fi caala sadarkaa addunyaatti kunuunsi hin godhamaaf jechuudha. Kanaaf hojiin guddaan gama kanaan hojjetame kana. Daandiin aspaaltii turistoonni akka deemanii daawwatan taasisuu fi tajaajiltoonni turistootaaf malanis hin jiraniin dhugaa adiidha. Daandiin amma kana ijaarsatti jira. Kun xumuramee jennaan ammoo rakkooleen amma kana ka'an ni furamuun abdatameera. Daandii sadarkaa isaa eeggate akka galu daandii roobee Soof Umar Ginniir holqa kana biraan darbu akka hojjetamuuf almoost waliigalteen kennamee hojiinis jalqabeeti kan jiru sadarkaa gaarii irras jira. Inumaayyuu akka biiroo keenyaatti daandiin kun gaafa karaa holqa kanaa bahu. Holqa kana irratti dhiibbaa akka hin geessisne qorannoo akka hojjetamu goonee jirra. Fayyadamummaa uummataatiin wal qabatee egaa hojiin fayyadamummaa uummataa misoomaan wal qabata. Holqi kun hin misoomne yookaan immoo naannoon holqa kanaa hin misoomne. Sababa kanarraa kan ka'e sadarkaa barbaadamutti hawaasni achi fayyadameera jechuun hin danda'amu. Gaafa holqi kun hin misoomu jalqabbiin amma jiru kun fakkeenyaaf gaafa daandiin achiin bahu gaafa dhaabbileen tajaajila turistii gara garaa achitti ijaaraman. Hawaasni kun kallattiidhaanis al-kallattiidhaanis irraa fayyadamaa jechuudha. Daandiin booda ammoo Koomishiniin Turizimii Oromiyaa iddoowwan hawwata turistii ta'anii rakkoolee akkanaa qaban hedduu waan jiraniif misoomsuudhaaf karoorfanneerraa baajata mootummaa eegutti jirra jedha. Daandiin hojjetamnaan kan itti aanu maali loojii fi riizortoota. Loojii namoonni yeroo daawwachuudhaaf dhaqan buna itti dhuguu danda'an nyaata itti nyaachuu danda'an kan buluu barbaadu itti buluu danda'u san irratti immoo. Wanneen seektarri dhuunfaati akka piraayiveet seektar kan jennu kun irratti hirmaachuu danda'utu irra jiraata. Nuti oofishalii yeroo daandiin dhumee faasiliitii wanni ta'etti dikileer goonee abbootii qabeenyaa tajaajila adda addaa hoteelaa fi turizimii irratti hirmaachuu barbaadaniif carraan achitti bananatanii misoomsuu danda'u irra danda'an itti danda'an hin mijaa waamichiinis hin godhama. Yeroo sadiitti abbootiin qabeenyaa istaandi baay'ee ta'anii akka hordofanii waan jiru carraa kanaan dabarsuu barbaada. Dargaggoonni fedhii waldaan gurmaa'uu qabanis kan fedhan hin taaneefi. Dargaggoo keenya kan as keessa jiran kana mara isaanii asitti walitti gurmeessanii bakka tokko hojiidhaan aduu fakkeenyaaf holqi Soof Umar gaayidii holqi Soof Umar jedhamee beekamu jira isin waldaa ijaarreedhanii akkasuma dhiisan jechuudha. Garuu aduu amma immoo bifa haaraan aduu ijaaramee waan sun waldaa gurmeessanii kaayanii baay'ee bareeda waan sun jechuudha. Waldaan namni ijaaramee jiruuf sanis osoo dargaggoota keenyas waldaan ijaaranii abbootiis waldaa abbootii jedhanii ijaaranii akkasitti nu kunuunsanii jiraannee hin barbaanna jechuudha.
Komishiniin Turiizimii Oromiyaa karoora waggoottan shananitti aananii baasee dargaggoota 1500 carraa hojii uumuudhaaf hojjetaa jira. Gaaffiin dargaggoota naannoo holqa Soofumar jiraatanis kanaan deebi'uu mala. Kanneen turiizimii irraa addatti akka fayyadaman taasisnaa kan jiru qaama dhimmi ilaallatu biiroo carraa hojii uumuu sanii waliin walitti dhiyeenyaan hojjennaa jechuudha. Komishiniin Turiizimii Oromiyaas haa ta'u biiroon aadaaf turiizimii Oromiyaadha rakkoolee damichaa kana kan furuu danda'an kophaa isaanii akka hin taanedha dubbatu. Qoda fudhattoonni hawaasa dabalatee waan irraati eegamu bahachuu qabu imaanaa jedhu. Kun taanaan ammoo waan feenu sana dhiyootti arguu dandeenyaadha.